Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam naga qabdani? Alhamdulillah balloo rabbi. Alhamdulillah. Akkami caaltu? Nagaa waan alhamdulillah. Akkam jirta jirti baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegda. Asii achi dubbachuu natti hin dhiisanii dhiifama maqaa isaanii jaarsa. Zamaanuu akkatti jarii hin dagartee. Amaaniyaa Oo. tuqamtee? Hai. Aboo? Ha? Usboo irraa Hai. Aboo salaamtaan gaafattu dura. lamaa kuduraadha. Hai. Salaamtaan hin gaafattu. Adda baafadhu malee moo? Hai salaamtaa jettuuni. Yoo tuqamin gaa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu jaa. Inta adabadhu. Inta adabadhu zammaanoo. Tap tap koppiliituu godha please. Amaanii. Hai. Baga nagaan dhufte. Amaanii wallaahi tana si gaafataa'u gaafadhu abbaa dhiifama dhiifama. Hai amaanii Amaaniyaa. Kana istiidiyoo ofiin carraa kan okay. Istiidiyoo deemuuf. Amaaniyaa wal beeytanii. Amaaniyaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Zamaanoon kiniin fite irra ilaalee mataa sanii fite. Okay, rakkoo qabu. Dhuga. Naga qabdaa mee? Nagaa alhamdulillah. Fayya galatoodha. Abdee abdee shoo kana fuusisu jirra. Gaarii maal haaliif mee? Godhuu deema. Nama guddaa si taate istiidiyoo. Gaarii maal haaliif? La waan Nurraa jalqabu. Fuudhuuf deema. Ee fuudhuuf deema gaarii maal haaliif? Jaartii jiin ka adda baasiif baasaani. Jaartii fi kaadhimaan takkuma kaa'u dura kaadhimaa isaatii kan booda jaartiidhaati. Haa. Innaa isiniif Lee- ilaaluuf isinii ilaaluuf jira saa? Isinii Nuu ilaalu manguddoo jira. fakkaata. Maali istiidiyoo Amaaniyaa Ilaalu maaliif na jira. amaan maaliif na laalu didde isheet? Istiidiyoo maaliif na laalu didde isheet? Isaaf taateeree ati kanaan beektu. Na ee bar maaliif na laalu didde? Jechuun Laal. fakkeenyaaf bar jechuun Fakkeenya maalii? eh, eh, wanni dhala. Jaarsi dhufee komantii jalaa jaartii tiyyaa baasaadhaa yoo jira. Na duubaa seente. Akka tiyaas duraa badee laata? Mumkin ta'uu dandeessa. Amaanaa Booda Zammaanoo hin jaarsa taane namaatii miti. jijjiiri zammaanoo jijjiiri manguddoo naa jijjiiri. Hai. Amaanaa haa jilaallatu haa jilaallatu. Rakkoon qabu atis obboleessa kiyyaa miis manguddoodha. Waanuma manguddoon jetteen fudhadha gaa inni dubbachuu hin qabu jettanii mi? Haa Maasha Allah. jilaallatu. Kanaaf ati ati haqaa manguddummaa fudhattee asirra taa'u jirta waan ta'eef kanaaf ati haqaa san guuti. Maashaallah. Tahaala Viidiyoo heeruma banii feete. jechuudha. Istiidiyoo. Nama nama haalaan rakkate miyya. Mucaa adabadhuu zammaanoo. Viidiyoo Ifii viidiyoo faasaatu banii. jijjiiree manguddummaa. Ay isin yoo haasoo wallaaltan akkam isin hin jetti duuba maali manguddoon akkanaa? Ay. Hundee. Cal jettanii taa'u Mantaraa jettanii. diratti Bakka ta'e adda tajaajila yoo duwwaas naas maal istiidiyoon ta baadiyyaa istiidiyoo naa dubbisu. Ayyee sun ta magaalaati ati dubbisi. Garuu sira siraataan dubbisi. Ebar gaaf dura viidiyoo bani jedhaa. Booda booda jaa- booda jaartii tiyya taatee akka itti sumaa jettuun dhabda. Soo saniifuu kabajaan dubbisi. Ayyee ayyee Yaa. inshaallah ta'e. Viidiyoo banadhu. Wallahi. Amaanee galatoomi wallahi. Dhiifama. Nan beekne ture. Ana qofaatti beekne wallahi tokko sitti. Beekneen Yaa caaltuun na beekte. akkas godhe. Kaga akkas goote. Eezammee. Dubbadhu. Kana booda maaliin dubbadha ree? Zammaanuma maaliif naan ta'e? Warri koomantii hundi Bareedu maashallaa sagaleetiin. maashallaa. Qoy qoy. Maaliif warri koomantii hundi maashallaa maashallaa yaa zammaano? Ni bareeddi ree? Wallahi ni bareeddi. Ishiin beeynee ni garuu ni bareeddi. Yoom hin beekin amma moreefu. Ammallee hin beeynee ree? Akkam? Nagaa fayyaadha. Nagaa alhamdulillah. Eessaati? Nu beekiyaa. Hin beeku zammaano. Way rakkoon xiyya nama bareedaa beekuu dhabu. Eessa biyyooti? Eessa? Way way xiyyaare. Ati way jaartiin Taate maaltu qorachuuf godhe? Ah? wal wal fakkaatan. Iyyaa kun maal jeenni caaltu? Jaartiisu. Ati ammaanii khatiir. Gurbaan itti soorte egaa. Maal jette? Aboo sittuun zorre ka rifeensi cinaan irra jiru. Usboo biciyyoo akka gaggaragalchitee laalu jirta moo akkana laalu jirta? Alakki akkattiin itti garagalee laalu jira. Rabbumaatti rabbumaatti dhamaate. Bagan dameen nama jeji wallahi nama jeji mucaati. Guys, stop. Hidda bari. Sin jechu silaa isaa natti bartiisu. Amaniya. Wallahi eessaati mee wallahi anna dhugumaan isin beeku wallahi hin kijiban islaama. Ani Harargee bahaa magaalaa Haaraniiti. Si miyyoon loozii kaleessa footoo oofan sun. Laa ilaaha illallah. Foto kunoo gara loozii. Viidiyoo mucaa kana maal dhorkine? Daboo rabbitu haa dhamaatu Wallahi nin been beekin. Hin Wallahi beekne islaam I know akka itti Ani hin garuu beekne. si agaraa bar TikTok irratti yeroo hunda si agaraa bar. Zammaanoon hin beekne hin beekaan. Ijoollee nama lama ijoollee babbareedduu takka warra uffata dalagan hin beektu Suudi Arabiyaa tana live irratti gisee hedduu. Ijoollee Riyaadii mana uffataa guddaa mana akka addunyaatti beekame dhiyoo tana kaliinaan hundi beeksise. Karaa mana haadha hundi moo? No, mana haadha hundeeti miti. Isaan dhuunfatti osoo nan achi jiruu dalaganii ka isaanii nam lamaan dhalaa nam lamaan. Akkami duuba nagaa qabanii lachuutu waheeru Lachuun babbareeddiin sodaatiin jee. lafa jirani. Maaltu si ga'e? Abbaa gaafadhu kan mana gaafadhu. Cabsamu natti hin dubbadda. Amaanii akkami Nagaa alhamdulillah. lafa jirta? Soofarra jirti. Soofarra taa'u jirti. Zammaanoo mucaa kana maal dhorkine manguddicha kana? Barcuma irra jirti akka gati amma soofaa bartee jiru magaalaa guyyaa afur bulte. Rajo. Soofaa gubbaa jirti siinjaa guyyaa sadii eega magaalaa dhufu. Majiri isaanii inni soofuma jaa majiri isaanii. Baatii baatii afurii nurraa osoo usteen kijibin guyyaa sadii jettee. Baatii sadii duba namni baatii sadii caattaruma dheeytee as deebite maaliif beekti? Ammu? Bakka hundaan dhaqee kanaan boru jira. Mijiyyoo dubbise amma. Arrumaa'uun xiqqishoo nama xiqqishuma qalbii naannoo wayyootti abbuleessa kiyya amata guutuun si arguu jira. Iyyattillee iyyattillee mana argu. Isaan isin maa maa wal nyaattan mijoon. Barummaa abbar Wal manguddoo nyaatan hin beektan. manguddoo akkamiin fitattee na dhibeera. Buusuu manguddoo tana lamaanuu. Harkaas boo waay. Hai. Gaafa yaa baatu. Inde. Ii taraa bareedduu irra nu baaftani. Ii taraa qashtirra moo dilaree gumaa nu argannaan namni keenya bara akkana gaafuma miskiidhaan nama fadhaa. Ammu Amaaniyaa Ammuu hin jenne. Ammuu ati akkami heerumte? Ganaadha inshallah. Maasha Allah. Tanaa jechuun waan isin hojii deemee dhalaa barbaadus hin qabu tana booda abde. Ayyee gaafadhu kaa siitaa maal maali jeen kaa ulaagaa manguddummaatiin. Qooyi gaa dura si bicootu maal laati mana gaafa dhalaa bareedduun dhufte amma niitoorkii buusee jiru deemti buufte. Noon buusa. Bilookuma godhe miyyoo nama. Okay, siif hin deebisaa. Laa laa caaltuun nan buustu laa. Sadii qatiyyaa. Ayyee. Laa rakkoon qabu rakkoon qabu achi deebisee caaltu rakkoon qabu akkasumatti. Abshir abshir ammayyaa ammayyaa abshir Isa rakkoo kana qabu laaluu bareedduu asuma laaluu wayyaa taa'e. Maa irraa na Abdee dhugata si abdoo dhungata jala kana. Jaartuma namaa ni fadhanii warri as jala kun. eenyu dubbate? Abdee dhugate si abdoo dhungate. Abdeen dubbachuu beekaa waan akkanaa. Haya ammuyyee wayi si gaafadha. Amma dura wayi akkas goote. Ha? Akka afaan balagee gootee hin beektumi? Maasha Allah. Satana maaltu maaltu sirra mucoo caaltuutiif kabaji gagdee namni waan nama gaafatu. Okay. Abdiin kun akkam siitee? Annaa see jara isuma gaafadha. Siitee? Maasha Allah. Abdiin haa guddis taraa takka. Caaltuu abdiin haa guddis. Jini tasbeeyatis. Maal Hiriyaan tee arrabsi? buute. Abde. Wanni makaddaa qabattee maqaa nu balleessituuf hin jiru. Maal si godhe? Ammatti akkami ishiin tun hojjaa simee xiqqishu nagaa ol gaafadha. Amaanii? Irraa gabboonuu jidduudha. Jidduun gabboonuu. Anillee bidiribsiin uffata rakkoon qabu. Ati namni si kophaa qabu jira ati fiiguu dhiirati. Garaa Amaani hojjaa walitti haasaaga. Amaanii? Okay. Hin sossodaatinaa. Guyya duraa akkanuma hin sodaatin abde. Keessaa wajji haasa'anii jiru jira bakka keessaan haasa'u. It's okay. Ka isaan hin ta'u. Amaanii? Keessaan Keessaan Hojii haasa'u sodaa fedha wajjin argattan haasa'u. malee booda. Dubbisi gaa dura dura dubbisi. Oi, wait. Isin manguddoodha mi? Waliin dhuftanii mi? Saniifuu mirga keenya hin dhiibina. Amaanii asiin akka haasa'u nu feetamu keessaan. Laa asirratti manta. Eessaan haasa'u naaf ishee. Thank you. Naa galatu. Wal barattee amma? Keessaan yoo ta'e, keessaan yoo ta'e, guruppii nu Guruppii isin goona gootanii telegiraamaan haasofna. Yoo Guruppii isin goona? Ayyee. telegiraamaan haasofne akka wal gahitti. No no sanii miti kana dhibu jiru sanii miti an lakki. Abdee bar dubbisiis hin jenne oggu dura. Keessanii dheettanii jarjarte. Walii gallee bara. Keessatti hin fiigini dura dub. Amaanii? Yaa. Fayyaadha. Baachii gara galte duuba. Hai. Duraa gara hin galle. Amma eegalte. No, tomorrow kanan baana. Yaadi maali qabdaa? Hin qabu jettee? Okay. Akka ilaalutti gaa nama imaana illee qabu zamme amma durallee ni beekaa. As gubbattis ni argaa TikTok irratti yeroo hedduu nama nama ulaagaa nama nama fuudhuun ta'uu san ulaagaa nama guutu keessaa yaamanii. Akkasuma misti ni sobe. Caaltuun hin sobe. Abadan. Akkas akkas akkas. Hai. An garuu Leensaa takkaatu jala jaarsa qabdi. Ishirra ishirra beekanii? Hai. Usmee ati ustee dhala ammaan beektu gisee bareedaa garte yaada ijjeetti qoy ni guddifadha. Qabaachuuf ni taate. Qabaattus ni taati? Ammuyyee ati wayinu sabdaare Daansoo. hin qabdu jaarsa. Hin qabu la. Hin kijibdoo. Wallahi warri harreemillee hin kijibdu. Maashaallah. Komantii jala garuu wallahi jee qabdi jaa tokkos ni kakata duuba eenyu rabbi gaafatama. Ammal tokko jechuun nageessa waan kan jummaati. Ha? Akka isiin hin qabne anuun hin beekaa. Biika! Ay biika. Ante ante ሰውዬ So zamme Istiidiyoo maa afaan qabdaniin jaa bargisuma takka illee ta'u dubbatu. maal dubbatati? Babbareetti dubbachuu dubbisuun beeku. Deemtee dubbataa abidaan ta'e. Miira keessa gala amma mucaa miira keessa gala. Mudhii gadi hin jiruun qabu. Boo garuu amaaniyaa wallahi naa taatee Shabakaatu jirta. qabeensa. Lakki isumaatu akkasii namni qallaan waan niitoorkiin qabe fakkaata. Hin sossoo'u. Hin sossoo'u. Silkii fakkaate. Godatti hirkatee akkas Mee fakkaata. kana jeete. Mee kana jeete. Maal yoo? Ayi si jala Bakka amma sirri. Si jala dhungatu eegalan gayaa Maal buleessa. godhaale jalatti hin dhiisaniiti achi jalaan si kaafirraa. Haya? Bakka kalaas niin bu'a. No, Isaan dubbannaa. No, no, hin bu'in. wayin gaafataa qo'amee dura. Hay. Hay. Maal zamme? Amaanii Anaa fuudhu deema moo isin? kophaa fuudhuun sodaattooti. Amaane. Rakkoo qabu rakkoo qabu. Wallahi miyyoon jaarsa qabdii jiru jiranii komatti jalatti gaa ishin Ati isin maal sobuun isin gee ajaani? Ati maa ajaani naa taatee jirtu. Masaanuu ati taaf masaanuu jaarsa taaf maal rakkoo qabaa jira. Yaa maan qabu ayyee. Homaan qabu. Adiidha. Adiidha. Zammee maa usta? Rakama kee ergii bakka amaanee rakama kee ergii. Eenyuuf? Gurbaa. Taatee jirti bakka addummaa ishiitiin. Laa Ono dhiira Nabiil- malee dhalaa hin argitu barnama. Nabiil hundi jaarsa qabdii jaa Nabiil kana sanittuu ni amana nama Islaamaati. Ani ishiidha nama nagaa amma isaan irraa yaa. Aman reet aman reet nama takka illee agareen beeknee mi aman. Eega. Amani. Ati amani nuti rakkoon teenya sii miti. Garuu ishii amma akka filannootti achi haadha. Ammaaraajii durarran ishii kaaye haala bareedaa qabdii naamusa qabdii tasgabbii nama dubbisti. Ayyee. Anuu maaliifi wallahi amaanii dhugan baana dasna jette. You know? Dubartii obsa qabdu dubartii suuta haasoftu. Ati alaa kulli haal ati tokkoffarra jirta garuu amma ga komantii jalaahis jaarsa qabdii jaanii waan nu rakkisaniif xiqqishoo adda baafannee waa'ee keetiitillee as deebina akkam jette. Rakkoon qabu. Galatoomee. Warra komantii hin amaninaa. Ayyee. Thank you Amani. Thank you. Ayyee. Thank you bareedduu. Jabaadhaa hedduu takka waan gaarii jettanii asumaanuu. Jabaadhu. Tolee. Wait.